Ministeerri muummee Itoophiyaa dhuma bara 2020 duula waraanaa Tigraay irratti baneen yaaddoo nageenyaa addunyaatti yoo buusu pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin jalqaba bara 2022 duula waraanaa addaa Yuukireen irratti baneen addunyaa yaaddessaatii jira. Ogeeyyiin waraanaaf xiinxaltoonni waraanni Yuukireeniif Raashiyaan ka'umsa waraanaa addunyaa sadaffaa ta'uu danda'a jechuun ibsaatii jiru. Hooggantoonni biyyoota lixaa qoqqobbii Raashiyaa irratti roobsineem waraana jalqabe dhaabsifna yoo jedhan Vladimir Putin qoqqobbii baay'iftanii waraana jiru hin ammeessinaa jechuun akeekkachiisaatii jira. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad kan waggoota sadi dura Yamanoonni walitti bu'iinsa uumaan hin jaalanne Qura'aana irraa baradhaam dhukaasa dhaabaa jechuun xalayaa barreessee ture. Bara kanas Raashiyaaf Yuukireen hammeenya waraanaa anarraa baradhaa walitti bu'iinsa dhaabaa jechuun xalayaa barreesseetii jira. Akkam jirtan kabajamtootaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo Tibbanaati. Qophii mil'oo Tibbanaa har'aatiin waraana Raashiyaan Yuukireen irratti bante irratti xiyyeeffachuun ka'umsi waraana kanaa maaliim? Fedhiin addaa Raashiyaan Yuukireen irraa qabdu maaliim? Biyyoonni lixaa ejjennoo akkamii qabu? Ministeerri muummee Itoophiyaa waa'ee waraana kanaa maal jedheem? Waraanni kun diinagdee addunyaa maal gochuu danda'am? Kan jedhu irratti xiyyeeffachuun gabaasa garaagaraa sorreeffillee jirra. Ansiraay Sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin ammoo Abdii Jamal Nafaana jiraam hamma xumura qophii mil'oo Tibbanaattiin nufaana turaan affeerraa keenya kabajaatiin kun mil'oo Tibbanaatiin. Waraana Awurooppaa bahaatti Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti adeemsifamaa jiru osoo hin laalin duram yeroo biltsiginnaan yaa'ii isaa tokkoffam magaalaa Finfinneetti adeemsisaa jiru kanatti rakkoo Itoophiyaaf Itoophiyaanonni argaa jiran xiqqeessinee mil'annee bira haa dabarru. Itoophiyaan waggootaaf waraana ijibaachisaa dhiiga Itoophiyaanotaa dhangalaasee adeemsisaa jirti. Lolli waraana bilisummaa Oromoo wajjin mootummaan biltsiginnaa adeemsisaa jiru. Waraanni TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti adeemsifamaa jiru Itoophiyaa raasee kufaatii hedduuf saaxilee jira. Itoophiyaanota ammoo gatii qaalii lubbuun kafalchiisee jira. Mootummaan biltsiginnaa ilaalcha siyaasaa isaa ummata irratti fe'uuf namoota ija ummataa ta'an hedduu nyaatee jira. Dargaggoota qabsaanii aangoo isa qabsiisan hedduu manneen hidhaa keessaa baasuun ajjeese. Addabaabaayii irratti dargaggeessi rasaasaan tumame. Dhaloota bor biyya dhaaloo humnoonni tikaa baadiyyaa keessatti alaamaa irratti laallatuun ajjeesanii jiru. Maqaa shanee jedhuun ilma namaa gaaza itti firfirsanii gubanii mana waliin ammoo maatiin guutuun gubatee jira. Dhalli namaa akka bofaa dhala namaa dhagaan mataa keessa tumee ajjeesee jira. Reeffi kabajaa dhabee dirree irratti hafee maatiin danuun qe'ee irraa buqqee jireenya du'aa fi jiruu jidduutti jiraataa jira. Oromiyaan balaa humnoonni mootummaa fi faannoon Amaaraa dhalchaniin raafamaa jirti. Beneshaangul Gumuz, Affaariif Tigraay balaa wal fakkaataa keessa jiru. Qaala'insi jireenyaa biyya ummata miiliyoona 120tti tilmaamamuu qabdu qoraa jira. Balaan hongee naannoo Oromiyaaf Somaalee qofatti beeyladoota miiliyoona 1,500 fixeetii jira. Namoonni miiliyoona 7tti dhiyaatu ammoo balaa irra buuseetii jira.
Addawaawin diigamee erga biltsiginnaan kalaqamem Itoophiyaaf Itoophiyaanonnim wabii nageenyaa hin arganne. Nageenya dhabuu fi lubbuu kuma dhibbootaan lakkaa'amu baduun adeemsa biltsiginnaa gatiitti uummataa irratti fe'uuf adeemsifameedha jechuun yaada kennattoonni ibsu. Jechuun waraanni Tigraayis ta'em, waraanni Oromiyaam, waraanni Beneshaangul Gumuzis ta'em hidhaan namoota siyaasaam, ajjechaan dargaggoota Oromoos ta'em, ajjechaan qondaalota mootummaam, hidhaan dhaabbii hooggantoota paartilee siyaasaas ta'em, hidhaan miseensotaam gufuu biltsiginnaa buqqisuuf tarkaanfiiwwan fudhatameedha. Tibbana ammoo paartiin Itoophiyaa misoomsinim gaanfa Afrikaa badhaadhessina jedhu biltsiginnaan yaa'ii isaa jalqabaa taa'aatii jira. Yeroo biltsiginnaan yaa'ii isaa jalqabaa Finfinnee keessatti taa'aa jiru kanatti humni finxaalessa Amaaraa kan mootummaan hidhachiifaman jedhamuun faannoon ilma namaa osoo lubbuun jirum ibidda keessatti darbee gubaatii jira. Oromiyaa godinaalee 4 jechuun Wallagga Bahaam, Horroo Guduruu Wallaggaam, Shawaa Lixaaf Shawaa Bahaa keessatti weerara guddaa ummata Oromoo irratti banuun ummata fixaatii jira. Biltsiginnaan garuu Itoophiyaan daandii badhaadhinnaa fi nageenya irra jirti jedha. Paartiin biltsiginnaa yaa'ii isaa jalqabaatiin gara badhaadhinnaa imalaa jirra jechuun jalqabeetii jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad paartii dhiibbaa uummataa fi gargaarsa rabbiitiin dhalate jechuun faarseetii jira. Bara bulchiinsa biltsiginnaa ilmi namaa dhaabatatti gubatuu dabalatee magaalaa walakkatti ajjeefamuun qe'ee keessatti ajjeefamee qiletti darbamuun dirooniif taankiin ajjeefamuun abdii fi hawwiin nageenyaa fi dimokiraasii ummata irraa saamamuun mul'ateetii jira. Garuu pirezidaantiin paartii biltsiginnaa Dr. Abiyyi Ahmed Ali qormaata tooftaan bira dabarraa jijjiirama ceesisuuf yaada filatamaa qabna jedheetii jira. Paartiin muummicha ministeeraa fi miseensonni isaa ittiin boonan kana keessatti injiinaraa hamma jeneraalaam, pirezidaantii hamma ixaamaajoor shoomiim, barataa hamma barsiisaam, aartistii hamma saayintistiim ajjeefamaniitii jiru. Itoophiyaan waraana waliiniin keessummeessitee hin beekne hamaam bulchiinsa biltsiginnaa jalatti keessummeessiteetii jirti. Yeroo muummichi ministeeraa Itoophiyaa fi pirezidaantiin paartii biltsiginnaa Abiyyi Ahmad haasaa baniinsaam yaa'ii jalqabaa biltsiginnaa irratti taasisaa jirutti viidiyoon hammeenya faannoo Amaaraatiin guutamem kan godina Mattakkal aanaa gubaa ganda ICD keessatti raawwatame mul'isuun marsaa hawaasummaa irra naanna'atii jira. Ilma namaa osoo lubbuun jiruun harka duubatti hidhanii ibidda keessatti darbani. Gareen gocha kana raawwatuun humna finxaalessa Amaaraa faannoo jedhamuudha. Badhaadhinni biltsiginnaan baanuun ilma namaa jiraa gubuudhaan gaafiin jedhuun kan Itoophiyaanotaan obboleeyyan isaanii gubamaa jiraniiti. Yaa'ii biltsiginnaan adeemsisaa jiruu fi haala qabatamaa Itoophiyaan keessa jirtuun asumatti dhaabnee waraana Raashiyaaf Yukureen kan addunyaan ka'umsa waraana addunyaa sadaffaa ta'uu danda'a jechuun yaaddootti haa ilaallu. Waa'ee yaa'ii biltsiginnaa fi murteewwan achirratti murteeffaman ammoo torban sagantaa keenya itti aanuun miidhagsinee simbiraan geenya. Gaanfi Afrikaa dhuma bara 2020 waraana waliinii Itoophiyaatiin wayitaraafamuu jalqaba bara 2022 Awurooppaan bahaa ammoo waraana Raashiyaaf Yukureeniin unkuramaati jirti. Bara 2020 Abiyyi Ahmad duula olaantummaa seeraa jechuun humnoota waraanaa gara Tigraay yoo dulchisuun Vladimir Putin jalqaba bara 2022 waraanam duula addaa jechuun humnoota waraanaa Yukureenitti dulchiseetii jira. Raashiyaan biyya ummata miiliyoona 145 ol qabdu Yukureen biyya ummata miiliyoona 44 qabdu irratti waraana bante. Waraanni Raashiyaaf Yukureen pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putinii fi pirezidaantii Yukureen Volodymyr Zelensky itaamaajoor shuumii waraanaa Raashiyaa Valaarii Geraasimovii fi itaamaajoor shuumii waraanaa Yukureen Valaarii Zaluziniin hoogganamee adeemsifamaatii jira. Biyyoonni qamadii sadarkaa addunyaatti oomishuun dhibbeentaa 14 qabatanii fi qamadii gabaa alaatti erguun ammoo dhibbeentaa 29 qabatan Raashiyaa fi Yukureen wal waraanaatii jiru.
Basaasan duraanii ispoortessaa ushuufiim namni farda gulufsiisuun beekamu pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putin humna waraanaa Yuukireen hiikkachiisuun Volodymyr Zelensky cancala harkatti kaayuuf niikulaara isaanii hidhatuun waraana isaanii gara Yuukireen duulchisanii jiru. Duula waraana pirezidaantiin Raashiyaa biyya isaanii irratti banan qolachuuf taatoon filmii pirezidaantii Yuukireen Volodymyr Zelensky taatoo filmii ittiin beekaman lafa kaa'uun kaartaa waraanaa erga fudhatanii torbeen sadii darbeetii jira. Biyyoonni lixaas ta'ee dhaabbileen idil addunyaa akka bara 1990 keessa weerara biyyi Saddam Hussein Iraaq Kuwait irratti bante dhaabuuf humna waraanaa bobbaasan weerara Raashiyaa dhaabuuf hin bobbaafne. Raashiyaan Iraaqim Vladimir Putin Saddam Hussein miti addunyaan weerara Raashiyaan Yuukireen irratti bante dhaabuuf humna waraanaa hanga salaatti hin bobbaafne. Gulaalaan dhimmoota addunyaa John Simpson waa'ee waraana Yuukireenii fi Raashiyaa yookaasuun sadaasa bara 1989 yeroo gimbiin Baarliin jigee jaarraan ilaalcha dulloomaa bahaa fi lixam gargar bahuu fi wal qooduun seenaa ta'ee jira jennee turre. Sababbiin isaa wal dhibdeen falaasama sirnoota kaapitaalizimii fi koominizimii jidduu jiruun tasgabbaa'ee ture waan ta'eef addunyaan miira tokko horatte jennee turre jechuun ibse. Rakkoon wal qoqqooddaa fi gargar bahuu addunyaa nama barasan baha Jarman keessatti qondaala basaasaa dhaabbata KGB hojjetaa ture Vladimir Putin ta'uu isaatiin jechuun ilaalcha basaasaan duraanii fi pirezidaantiin ammaa Raashiyaa qabate rakkoo addunyaa akka ta'e ibse. Ergam gimbiin Baarliin jigee ganna lama booda jechuun bara 1991 gamtaan Sooviyetii yeroo diigamu Yuukireen biyya walabaa taate. Yuukireen biyya walabaa ta'uun Vladimir Putiniif hin liqinfamne. Yuukireen Raashiyaa irraa adda baatee biyya walabaa ta'uun akka amantaan Vladimir Putinitti arrabsoodha. Vladimir Putin Yuukireen qaama Raashiyaati jechuun amana. Kanaafis ammoo ragaan bara 2001 barruu jechoota 1700 qabu kan maxxansan Putin achi irratti akkas jechuun barreessuu isaaniiti. Ettan amanam birmadummaan Yuukireen kan mirkanaa'u yoo Raashiyaa waliin walii galte qofaam sababbiin isaa nuti ummata tokko jechuun barreesse. Asirraa ka'uun hoogganaan Moskoo gamtaa Sooviyetii deebisee ijaaruuf hawwii akka qabuu fi Yuukireen qaama Raashiyaa taasisuuf karoora yeroo dheeraa qaba jechuun xiinxaltoonni raaga isaanii kaa'u. Waraanni amma baname kun abjuu yeroo dheeraa dhugoomsuuf waraana jalqabeedhas jedhu. Kan biraa immoo ka'umsi waraana Raashiyaa fi Yuukireen miseensa waliigaltee waraanaa kaaba Atlaantikii yookaan neetoo ta'uuf gaafachuu isaati. Waliigalteen waraanaa kaabam Atlantikin yookaan North Atlantic Treaty Organization waraanaan booda babal'ifannaa lafaa fi bulchiinsa Raashiyaan Awurooppaa keessatti taasisaa turte ittisuuf bara 1949 Ameerikaan, Kaanaadaa fi Faransi dabalatee biyyoota 12 hundaa'e. Bara 1955 ammoo Sooviyetiin Raashiyaa humna neetoo kana kan qolachuu danda'u tokkummaa biyyoota baha Awurooppaa kan ilaalcha kooministii hordofan Maarsaaw Paakti jechuun hundeessite. Bara 1991 bittinnaa'uu Sooviyetii Raashiyaa booda biyyoonni miseensa Maarsaaw Paakti ta'an miseensa neetoo ta'uu jalqabani. Dhaabbanni waliigaltee waraana kaabaa Atlaantikii yookaan neetoon hundeeffame kun suutaan miseensota isaa baay'ifachuun dhaabbata waraanaa biyyoota miseensa 30 qabu ta'e. Dhaabbatichi yeroo ammaa waraana lafoo qofam miiliyoona 3 ol akka qabutu himama. Duraan Yuukireen biyyoota gamtaa Awurooppaa fi Sooviyetiin Raashiyaa daangessitu turte. Lammiileen hidda dhiiga isaanii Raashiyaa ta'an miiliyoona hedduu kan qabdu Yuukireen hariiroo hawaasummaa cimaa Raashiyaa waliin akka qabdutu himama. Akkasumas biyyoota gamtaa Awurooppaaf michuu cimtuu turte. Biyyoonni miseensota gamtaa Sooviyetii turan miseensa neetoo ta'aa dhufuun isaanii biyya Vladimir Putin Raashiyaa yaaddessaa osoo jiruun biyyi Raashiyaan tiyya jettuun Yuukireen gaafii miseensa neetoo ta'uun dhiyeessuun Putin dallansiisee milaacii lolaam akka harkisu taasise. Neetoon olaantummaa Ameerikaa teeksuuf dhaabbate jechuun kan himattu Raashiyaan Yuukireen miseensa neetoo taasisuun nageenya kootiif balaa guddaadha jetti.
Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin biyyoonni lixaa Yuukireen miseensa neetoo taasifachuun Raashiyaa marsuu barbaaduun Ameerikaan bara 1990 keessa kana booda neetoon gara baha Awurooppaa hin babal'atu jechuun waadaanaaf galteem cabsite jechuun himatti. Ameerikaan ammoo waadaa akkasii hin galle jechuun haalti. Bara 2014 lammiileen Yuukireen yeroo mootummaa isaanii kan michummaa guddaa Raashiyaa waliin qabu irratti fincilanii aangoo irraa buusan Raashiyaan odola kaaba Yuukireenitti argamu Kiraamiyaa to'atteetii turte. Mormitoota mootummaa baha Yuukireen jiranis deeggaroo itti fufte. Neetoon haleellaa Raashiyaan Yuukireen irratti fudhatteef deebii kennuu baatus biyyoota baha Awurooppaa miseensa neetoo ta'an kanneen akka Istooniyaa, Laatiiviyaa fi Roomaaniyaa akkasumas Poolaand eeguuf loltoota isaa bobbaaseetii ture. Kutaa waraanaa afuris Istooniyaa, Laatiiviyaa, Lutaaniyaa fi Poolaand keessattis horateetii jira. Birgeedii gurguddaa Roomaaniyaa keessaa qaba. Xayyaaronni Raashiyaas gara naannoo sanaa akka hin seenne biyyoota Baaltikitti eegumsa cimseetii ture. Raashiyaan ammoo humnoota neetoo biyyoota ollaa isaanii qubatan kana akka bahuuf gaafataatii turte. Osoo kun kanaan jiru yeroo ammaa Yuukireen miseensa neetoo ta'uuf gaafii dhiyeessuu wajjin wal qabate yaaddoon guddaan Moskoo mudate. Kanaaf mootummaan Vilaadimir Puutiin mootummaa Volodymyr Zelenskyy kan miseensa neetoo ta'uuf fedhii qabu aangoo irraa buusee mootummaa dantaa Raashiyaa kabachiisuuf muuduuf qophii waraanaa taasisaatii ture. Vilaadimir Puutiin qondaalota isaaf amanamaa ta'an wajjin mari'achuun waraana ka'umsi isaa waraana addunyaa sadaffaa ta'uu danda'am jedhamee akka ka'u taasise. Puutiin waraana kana biyya ollaa isaanii Yuukireen irratti banuuf qondaalota isaaf amanamoo ta'an wajjin akka mari'atantu dubbatama. Kan jalqabaam ministeera ittisaa Raashiyaa Sergey Shoiguudha. Namni kun loltuu waraanaati. Vilaadimir Puutiniif amanamaa fi hiriyyaa yeroo dheeraati. Sergey Shoiguun Raashiyaa sodaa biyyoota lixaa irraa bilisa baasuuf karoora Yuukireen waraanuu Puutiin jalqabeem nama adda durummaan deeggaraa ture jedhamuun himama. Waggaa 8 dura bara 2014 yeroo Raashiyaan Kiraamiyaa Yuukireen irraa fudhachuuf waraana bante namni kun adda durummaan duula waraanaa san hoogganaa nama turedha. Qondaalli kun jaarmiyaatikaa fi humna waraanaa Raashiyaas hoogganaa kan turedha. Qondaalli lammataan Ixaamaajoor Shuumii waraanaa Veelaarii Geeraasimoviidha. Namni kun ajajaa humna waraanaa biyyattii waan ta'aniif waraana Raashiyaan Yuukireen irratti bante adda durummaan nama deeggaranidha. Yeroo duraaf bara 1999 waraana Chechen erga hooggananii booda duula waraanaa Puutiin geggeessan keessatti nama gahee ol'aanaa gumaacheedha jedhamuun himamu. Shaakala waraanaa Raashiyaan Bilaaruus keessatti tibbana adeemsifte irrattis adda durummaan nama hooggananidha. Namni kun ajajaa humna waraanaa waan ta'eef weerara Raashiyaan Yuukireen irratti akka bantuuf Puutiin gorsuu isaaniitu himama. Kan biraa immoo hoogganaa mana maree nageenya Raashiyaa Nikolaayi Paatrushev wayita ta'uun bara 1970 irraa jalqabuun qondaalota Vilaadimir Puutiin waliin jiran sadi keessaa isa tokko jedhamuun himama. Namni kun bara bulchiinsa kooministii dhaabam KGB keessa Puutiin waliin ture. Jaarmiyaatikaa FSB jedhamu kan Puutiin bara 1999 hammam bara 2008 bulchaa ture keessatti itti aanummaan tajaajilaniitii jiru. Namoota waraana Yuukireen deeggaran keessaayis innis isa tokko. Kan biraan Aleksaandar Bortnikov daayireektara tajaajila nageenyaa fi tika Raashiyaa yoo ta'u qondaalli kun qondaalota kaan irraa dhageettii guddaa akkam Puutiin biratti qabutu dubbatama. Jaarmiyaatikaa Puutiin hoogganuu irrattis argama. Kan biraa immoo Sergey Naryshkin daayireektara tajaajila tikaa biyya alaa Raashiyaati. Qondaalli kun bara 1990 keessa waggoota hedduuf Puutiniif gaaddisa akka ta'aa turantu dubbatama. Bara 2004 erga waajjira Puutiin seenanii booda afyaa'ii paarlaamaa biyyattii akka ta'entu himama. Summeeffamuu mormituu gameessa Aleksii Naavaalnii dabalatee dhimmoota Raashiyaan ittiin himatamtu hundaa haaluun qondaala beekamuudha. Kan biraan Valentina Matviyenkoodha. Hooggantuu mana maree Federeeshinii Raashiyaati. Qondaalli dubartii bulchiinsa Vilaadimir Puutiin
mana maree biyyattii waan hooggantuuf wayita humni Raashiyaa gara biyyoota alaa imaluun kan qajeelchu isheedha jedhamuun himamam. Bara 2014 wayita bulchiinsi Puutiin Kiraamiyaa Yuukireen irraa fottoksuun namoota deeggaran keessaa isheenis ishee takka. Viktor Zolotov daayireektara eegdota biyyoolessaati. Duraan pirezidaantii Puutiin eegaa kan turan Viktor Zolotov amma ammoo eegdota biyyaalessaa hoogganu. Ija Puutiniin namni kun akka loltuu dhuunfaatti ilaalama. Qondaalota Vladimir Putin waliin mari'atee waraana bane jedhamuun himaman keessaa kan biraammoo ministeera dhimma alaa Raashiyaa fi michuu Vladimir Putin jedhamuun kan beekamu Sergey Lavrov akkasumas qondaalonni biroon kanneen akka kantiibaa magaalaa Moskoo fa'aa marii kana keessatti akka argamantu himama. Namoonni kunniin namoota ciccimoo bulchiinsa Vladimir Putiniif amanamoo ta'anidha. Putin biyya ollaa isaanii garuu kan michuu biyya lixaa taate Yuukireen weeraranii akka fedhii Moskootti tolchuuf qondaalota waraanaa Raashiyaa armaan olitti caqafaman kanneen wajjin Moskootti mari'achuun karoora waraanaa baasuu isaaniitu himama. Karoorri waraanichaa kallattii sadiin kaabaa bahaa fi kibbaan kan karoorfamedha. Loltoota lafoo fi taankii duram daandii qulqulleessuuf haleellaa madfii fi misaa'ilaa taasisuudha. Sanbooda loltoota kumaatamaan lakkaa'aman lafaa fi taankiin dabaaluun magaalaa guddoo Yuukireen Kiev qabachuun Volodymyr Zelenskiitti cancala kaa'uun humnoota waraanaa hiikkachiisuudha. Itti aansuun Raashiyaaf kan amanamaa ta'e mootummaa Yuukireen hundeessuudha. Milkaa'ee yeroo gabaabaatti Raashiyaan magaalaa guddoo Yuukireen Kiev to'atte taanaan milkaa'ina waraanaa fi siyaasaa dhiibbaa uumuu danda'uudha jechuun dhaabbata qorannoo tarsiimoo idil addunyaa irraa Beerik Ben Baariin ibseetii ture. Akka karoora kaa'ametti gurraandhala 24 bara 2022 ganama barraaqaan haleellaa misaa'ilaa fi madfii Yuukireen irratti raawwatamus loltoonni Moskoo loltoota Yuukireen cabsuun Kiev qabachuun magaalaa guddittii Yuukireen to'achuu hin dandeenye. Duula waraanaa addaa jechuun humnoota waraanaa gara Yuukireen kan bobbaase Vladimir Putin humna niikuleeraatiin qophaa'aa jechuun isaa immoo yaaddoo biraa addunyaatti ta'eetii jira. Raashiyaan biyyoota niikuleeraa balaafamaa oomishuun addunyaa hirriba dhoowwan keessaa takka yoo taatu hidhannoo waraanaa ammayyaa hedduu hidhachuun Ameerikaa dabalatee biyyoota masaanoo ishiitiif yaaddoo guddaa taateetii jirti. Addunyaa irraa biyyoonni 9 kanneen akka Raashiyaa biyyoota miseensota neetoo jechuun USM, Firaansii fi UK akkasumas Chaayinaa, Paakistaan, Indiyaan, Israa'elii fi Kooriyaan kaabaa meeshaa waraanaa niikuleeraa qabu. Raashiyaan addunyaa irraa dhuka'a niikuleeraatiin sadarkaa duraa irra jirti. Federeeshiniin saayintistoota Ameerikaa akka ibsetti Raashiyaan fiixee misaa'ila niikuleeraa 5,977 qabdi. Kanneen keessaa 5,500 hojiin ala ta'uu kan eere federeeshiniin kun 4,500 kan ta'an ammoo meeshaalee niikuleeraa tarsiimaawaa kan akka misaa'ila baalaastikii yookaan rookeetiin fageenya dheeraa furguggeeffamanidha jechuun ibseetii jira. Kanneen hafan niikuleeraa xixiqqaa dirree lolaa keessatti dhukaafamanidha jechuunis ibseetii jira. Biyyoonni miseensota neetoo 3 jechuun Ameerikaan niikuleeraa 5,428, Firaansiin 290, UK'n 225 qabdi. Chaayinaan ammoo 350, Paakistaan 165, Indiyaan 160, Israa'el 90, Kooriyaan kaabaa 20 qabdi. Dhuka'a niikuleeraa hedduu kan qabu Vladimir Putin humna niikuleeraa isaatiin qophaa'aa jechuun addunyaa yaaddesseetii jira. Sababiin addunyaan yaaddooytuuf dhuka'aan niikuleeraa yoo dhuka'e lubbuu hedduun waan gaaga'uu danda'uuf. Bara waraana addunyaa lammaffaa bombii niikuleeraa Ameerikaan magaalaa Jaappaan Hirooshiimaa irratti dhukaafteen lubbuun namoota 146 baddeetii jirti. Fiixeen dhuka'aa niikuleeraa yeroo sanii kiilootoonii 15 qofa. Kan amma ammoo kiilootoonii 1,000 ol ulfaatu qaba. Dhuka'aan niikuleeraa kiilootoonii 1,000 yoo darbatame magaalaa takka yookaan biyya takka akka barbadeessuu danda'utu xiinxalama yookaan tilmaamama. Raashiyaan buufata niikuleeraa Yuukireen kan Awurooppaa keessatti isa guddaa ta'e Zaaporiiziyaa haleeluun yaaddoo addunyaa isa biraa ta'eetii jira. Raashiyaan waraana Yuukireen irratti banuu hordofee dhaabbilee fi biyyoonni lixaa Raashiyaa
qoqqobbii irra kaa'aati jiru. Biyyoonni lixaam Ameerikaa hamma UK'tti, Jarmanii hamma Firaansii, Beeljeemii hamma Kaanaadaa qoqqobbii Raashiyaa irratti darbaati jiru. Yukureeniif ammoo meeshaa waraanaa ergaati jiru. Biyyi Joo Baayiden Ameerikaaf biyyoonni lixaam gurraandhala 26 bara 2022 pirezidaantii Raashiyaa Vilaadimir Puutiniif ministeera dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov irraa qoqqobbii kaa'aniiti jiru. Qabeenyi Vilaadimir Puutiniif Sergey Lavrov Ameerikaa, Awurooppaa, UK akkasumas Kaanaadaa keessaa qaban akka hin sochoone yoo taasifamu, Ameerikaan ammoo qoqqobbii imalaa qondaalota kanneen irratti dabaltee keetteetee jirti. Gama biraan baankiiwwan Raashiyaa tooftaa kafaltii idil addunyaa SWIFT keessaa baasuun akka dabalatus himamaati jira. SWIFT bara 1973 Beeljeemitti kan hundaa'e yoo ta'u, Itoophiyaa dabalatee dhaabbilee faayinaansii 11,000 biyyoota 200 ol keessatti kan walitti hidhuudha. Kana keessaas Raashiyaan akka baatu hojjetamaati jira. Raashiyaan dhaabbilee daldalaa qofa keessaa osoo hin taane waltajjii ispoortii jaalatamaa keessaayis baafamteeti jirti. Fiifaan garee biyyaalessaa Raashiyaa tapha addunyaa bara 2022 qaxaratti qophaa'u irraa ittiseeti jira. Weerara Raashiyaa kana hordofuun Piriimer Liigii Ingilizii hanga Laa Liigaa Ispeenitti, Boondesliigaa Jarmanii hamma Liigii Faransaayiti, Seeriyaa Xaaliyaanii hamma Shaampiyoons Liigii Awurooppaatti, Awurooppaa Liigii hamma FA Kaappiitti balaaleffataniiti jiru. Ameerikaaf biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa waraana Raashiyaan Yukureen irratti bante mormaniiti jiru. Hooggantuun Komishinii Gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen Puutiin waraana Awurooppaatti deebisee fiduu isaatiif itti gaafatama yoo jettu, ministeerri muummee UK Boris Johnson ammoo qoqqobbiiwwan dinagdee Raashiyaa laaffisan buufna jechuun buusuu irratti argama. Chaansilariin Jarman Olaf Scholz ammoo Puutiin dogongora isaatiif gatii guddaa kafala yoo jedhan, Chaayinaa fi Indiyaan yaada bal'aa kennuu irraa of qusataniiti jiru. Dhaabbileen idil addunyaa hariiroo Raashiyaa waliin qaban kutaniiti jiru. Kaampaaniin xayyaaraa Airbus fi Boeing akkasumas kaampaaniin guddichi boba'aa Exxon Mobil hariiroo isaanii Raashiyaa irraa kutaniiti jiru. Kaampaaniin Awurooppaa xayyaarotaa fi qaamolee xayyaaraa oomishuun Airbus industirii aviyeeshinii Raashiyaaf qaamolee xayyaaraa dhiyeessuun akka dhaabuun ibseeti jira. Kaampaaniin Ameerikaa guddichi Apple ammoo Raashiyaatti oomisha isaa gurguruu yoo dhaabu, kaampaaniin bilbilaa iPhone ammoo Raashiyaan waraana Yukureen irratti banuun baay'ee na gaddisiisee jira jedhe. Apple gurgurtaa dhaabuun cinatti Apple Pay, Apple Maps akkasumas tajaajila kuusaa aappii keessa jiran hundaam Raashiyaatti akka hin tajaajille taasiseeti jira. Haaluma wal fakkaatuun kaampaaniin Apple Googlein tajaajila Raashiyaa keessatti dhiyeessuu akka hin dhiyeessine dhorkeeti jira. Dhaabbileen akka Zaaraa, PayPal fi Samsung hojii isaanii Raashiyaa keessatti dhaabanii jiru. Pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin biyyoota lixaatiin qoqqobbii dabaltanii walitti bu'iinsa jiru hin ammeessinaa jechuun akeekkachiiseeti jira. Gama biraan UK fi Ameerikaan boba'aa Raashiyaa lagachuu yoo ibsan, biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa 40 boba'aa Raashiyaa fayyadamaniif yaaddoo ta'eeti jira. Raashiyaan gama isiitiin boba'aan kiyya gabaa Ameerikaa irraa ittifame taanaan ujumoo boba'aa gara Awurooppaa deemuu ni kuta jechuun dhaadatteeti jirti. Raashiyaan ammoo qoqqobbii biyyoonni lixaa taasisan qoqqobbiin deebisa jechuun alergii telekoomii, meedikaalaa, konkolaataa, qonnaa, bu'aalee mukkeenii fi meeshaalee elektirikii uggurteeti jirti. Raashiyaan biyyi mana maree nageenya addunyaatiin ibsi waraana Itoophiyaa irratti akka hin baane taasisaa turte amma ammoo qoqqobamaati jirti. Muummicha ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad ammoo kan waggaa 3 dura Yamanoonni walitti bu'iinsa uumaan hin jaalanne Qura'aana irraa baradhaan dhukaasa dhaabaa jechuun xalayaa Yamanootaaf barreesse. Bara kanas Raashiyaa fi Yukureeniin dhukaasa dhaabaa jechuun xalayaa barreesseeti jira. Waraanicha karaa nagaatiin xumuruuf mariin Beelaarusii fi Tarkii magaalaa Antaalayaa keessatti taa'amus hin milkoofne. Waraanni Raashiyaa fi Yukureen karaa nagaatiin xumuramamuun yaaddoo addunyaa dhugoomse waraana addunyaa sadaffaa ta'an ollee bullee argina. Xumurree jirra. Mil'uu tibbanaa kan qopheesse isinii dhiyeesse Siraayil Sabaati. Gama ogummaa kaameraa fi piroodakshinii bareedaan mil'uu tibbanaa kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaali. Torbaan sagantaa biraatiin amma walitti deebinutti torban milkii haa ta'u.